Isaas mul'achu qaba dhugaaf kan du'u addunyaa waaqaan gantee baadiisa ishee kan dhugaa ba'u yeroo cubbuun guddate gurguddoonni lafarraa dhugaa jibbanii Seedanne kana seenaa kan xumuru anaabsine guyyaan cufinsa addunyaa otoo raawwatiin dursee Eliyaas ol ka'uu qaba jireenya cubbuu fannisee innis gara daa'imaa gara abbootaatti deebisa gara abbootaas immoo gara Taasisaa Taafkees beekamsa waaqaan akkaan balleeffametti humna Eliyaas kan qaban mul'achuu qabu dhiyootti Cufinsa lafaa isaa yeroo jalqabaa gaadiittin ta'u sochii bara miileeriin kan caalu namoonnis ni ka'u mormii kan dinqifatu akka waan humnaa hin qabne boonni ergaa keenya otoo of qopheessine Gooftaa inni bu'aa hin keenya guyyaan cufinsa addunyaa otoo raawwatiin dursee Eliyaas ol ka'uu qaba jireenya cubbuu fannisee innis gara daa'imaa gara abbootaatti deebisa gara abbootaas immoo gara daa'imaa Taafkees beekamsa waaqaan akkaan balleeffametti humna Eliyaas kan qaban mul'achuu qabu dhiyootti Gaatii jirruun waan laabbinootoon ka'een xumurri nufu nuuf guyyaan qophee amma aari'aan naannis itti afufu seera waaqaa kan mormu har'a ol ka'ee jira bara keenyatti eenyu lolatti ba'u waldaan waaqayyoo ammayyoo rafte guyyaan cufinsa addunyaa otoo raawwatiin dursee Eliyaas ol ka'uu qaba jireenya cubbuu fannisee innis gara daa'imaa gara abbootaatti deebisa gara abbootaas immoo gara daa'imaa taasisaa Taafkees beekamsa waaqaan akkaan balleeffametti humna Eliyaas kan qaban mul'achuu qabu dhiyootti Calliseenni sun inaafadhaani ka'a hojii kanaafi ammayyuu kennaa jira bokkaa isaa kan barbaadaniifi akka bara Geediyoon ijoollee isaa moosisee humna dinqiinii Dirama kana hawaan eegaa jira samiini guyyaan cufinsa
saat dunia utul rawatin nursin ilia tulka utaba jiring ngajuku fannisin inis garada ima garapu tak dibisa garapu tasimu garada ima tak sisa tafkis ikam sawakan akan balik pamitin umne ilias kan kaban mula cukup diotin.